Takkittiin hin hafne soo Jaaloodha bar. Kabaja isaaniif qabnu, jaalala isaaniif qabnu, Yaa Rabbi, yaa Allah. Jaalala isaaniif qabnu, kabaja isaaniif qabnu kun asitti argamna. Ofii jaartiin haga ammaan dhufne, waan ajaa'ibaa. Haguma sargii. Haga ammaa jaartiin wallaahi luytiin oollati. Tun araba dhiis, tun araba. هذه مواطن Tun araba illee gabaabdu jaartiin sheekaa. بسم الله الرحمن الرحيم، أيها المشاهدون الكرام، اليوم نحن وقفنا هناك في مطار دبي نحن ليش وقفنا يا شيخ؟ للاستقبال الزوجة الشيخ السراج، جاءت من إثيوبيا، ولكن حتى الحين ما طلعت من في داخل المطار. نحن انتظارها، إن شاء الله ستطلع إن شاء الله في المستقبل. نحن ننتظرها. انتظارها. هي. ما مدت لكن. في عندك ثاني سؤال؟ ايوه، في اسألني. انتظار. اسألني، الله يخليك. والله نحن انتظرنا ممكن فوق ساعتين. نعم. عشان شو يعني؟ ليش ما تطلع؟ في شيء مشكله ولا؟ والله العظيم نحن ما عرفنا حتى الحين ليش هي ما تطلع. ممكن هي تأخرت في داخل المطار، ممكن أخذوها الشرطة رجعوها إلى إثيوبيا. لا، لا. والله أستغفر الله. والله أستغفر الله. والله أنا ما عرفت، ما استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. وعليكم مايك امين. مايك الامين. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arabanya no? Lakki, Oromiffaan dabarfadhee ka'ee Arabiffaatti deebi'a. Guyyaa addaa kun guyyaa addaati. Dhufte, dhufte, dhufte. Caqasa. Caqasa. Guyyaa har'aa kun guyyaa addaati. Guyyaa sheekni kenna. Dhagaa. Guyyaa sheekni kenna nuuf jedhee hanga guyyaa har'aa kana eege nuuf jedhee jecha, odoo kaanii fuusisu. Argitanii? Osoo xiqqaa fuusisu, osoo guddaa fuusisu, osoo dubartii heerumsiisu. Nuuf jedhee guyyaa kana eege. Ol Imaaraatii keessatti. Guyyaa kana eege, guyyaa kana isaa adda godhuudhaaf as dhaabbataa jirra. Ummanni keenya guyyaa har'aa warri asii argamtan hundinuu galatooma. Itti aansee ammoo gaafa 24 dhufan. Akkana dhaabadhaadha, namni keenya guutuu taru. Inshaallah. Rahaa gootee. Sa. Kanaafuu guyyaan heexoo heexoon gara gannaa jira. በዛ በአረበኛ ዘገባ እየሰራ ነው። ማይክ አለ፣ ስጠው። Dhaggeeffadhu sheeki. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، صلوا على الرسول. صلى الله عليه وسلم. بإذن الله الكريم، نحن وقفنا على اليوم، جئنا من مطار دبي عشان نستقبل الزوجة الشيخ السراج حاجي أمان حاجي شولة. من منطقة من الأرسنالية. منطقة الأرسنالية الحساسية الوقينطرية. والله العظيم نحن وقفنا 2 ساعة، حتى الحين ما طلعت زوجته. نحن فكرنا ممكن رجعت إلى اثيوبيا. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. يا سابرات نفتح كده. وكذلك ان شاء الله نحن ننتظرها حتى الحين. الله يا رب متى. والله العظيم صبر. ዘንጣ እየመጣች እኛ እግራችን አበጠ። والله العظيم. መጣች፣ መጣች። والله جات، والله انها جات، ما جات؟ وين جات؟ الله اكبر، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، ويا ابو كوميتاترا. Afaan Oromoo barbaadna. Eh. Nu kenni profeesaratti. هذه الاثيوبيين ما يفهمون اللغه العربي، بغير لغه الى الامهري. ما في لغة أمهري، هذا لغة أورومو. إن شاء الله بإذن الله أما mucattilleen dhufaa jirti. Amma yaa roorri Itoophiyaa. Dhugumatti hawaasni illee hawaasa obsa qabu. Yoo xiqqaate sa'a Asirrattuu nama meeqa isin eegaa rabitanii? Nama 2000 800. 3000 jedha walumaa galatti. 3000. Innaa Copy link godhaa, 3000 guutaa olmee. Copy link bareechaa jedhi. Dhugaa hawaasni keenya kun hawaasa addaati. Keessattuu namni cina godhatan, keessumattuu namni jijjiirama barbaadda, dhugaa sitti himna, gara Ajmaaniif Shaarjaa kana os kaa'ame. Uummanni Shaarjaa Ajmaan kun uummata obsa qabu. Hawaasa barnoota. Yaa business wallaahi ossiqaa. Ossiqaa, dhugaa rabbi isinitti himna, maaliifi waan baay'ee irraa barattanii, hawaasa jaalalaati. Keessattuu iddoo ciini jiru, iddoo duuti jirtu irraa nafina, warra iddoo fagoo Fujeeraa, Abudaabii, Aleen, Raasal Keemaa, iddoo adda addaa warra jirtan irraa nafina. Sababni maaliif beektani? Waan hedduu irraa barattan. Isin faayidaa seetanii. Waan hedduu irraa barattan isin hin jira. Walla garanna. Asumaan Tijaan abbaa jaalalaatitti isin dabarsa. Akkuma jiru, akkuma gara laafoon dubbate, obboleetti keenya gammaa eeguu jirra inshaallah. Rabbiin ammoo nagaan haa baasu. Kanaaf warri ammoo asirratti live irratti nama 2000 wayii asii daawwataa jirtan, isinillee obsumaan nu eeggadhaa, nullee obsumaan eeguu jirra. Kanaaf kootu kootu, Miftaa. Miftaan nu deebisa. Wallahi kootu. Miftaa barbaadaa jirani. Waan kolfaallee yoo dubbate isin kolfina. والله seerumaan arbifuman seerumaan. كم ناس موجود هنا؟ شوف كم نفر متابعين هنا شفته؟ والله شفت 3000 المتابعين الا 100. شوية مايك. الا 100، والله العظيم وقفنا، بسم الله، والله وقفنا ساعتين، ممكن الحرمة رجعت لاثيوبيا والله، او سافرت لقطر او الكويت والله. يعني كيف جاء ممكن فوق 200 ناس هنا بسبب واحد بنت. والله العظيم هذا مشكلة والله. هذا الاشخاص الذي ترونها الحين كلهم جاءوا هنا عشان يحبون الشيخ، شيخنا الفاضل الكبير. والله. الشيخ سراج. Ummanni isin akkana argitan kun kunoo ka tasfaa murate kana malee laal, ummanni isin argitan kun hundi simannaa jaartii sheeka tokko. الله اكبر، الله اكبر. Ifatee taa'u kun marti. تضبط امورها في داخل. تسمع. ممكن دخلت. هذا كله اثيوبيا، okay. ايها المشاهدون النصري انولي، بنقول لكم اولا سلام الله عليكم، وثانيا ما انت جاءت ما جاءت ما جاءت ما جاءت. Abbaa isoo kaasitu beekame achi zoor isoo. ممكن هي سافرت الى قطر او الى الكويت، الى البحرين، والله ما عرفنا. نحن وقفنا ساعتين ما شفنا احد، حرمه من اثيوبيا جاءت والله العظيم. والله osoo والشيخنا الكبير يوقف امامنا ويشوف وجوهنا ويغضب علينا. Itoophiyaa fidadhee akka biyyaa warabbul baaba. ابو انت قافت قافي عربي فات. عربي فا. اسالني بالعربي، قافت عربي. Okay، والله نحن في الحين في نحن تعبان زياده، شفت، ما اكلنا شيء، ما شربنا ولا شيء، يعني الحين 5 دقيقة بعد نحن انتظار. والله ممكن ننتظرها 3 ساعات، ممكن هي قبل 3 هي ما ساعات، تجي. يعني ممكن الا بعد. الى الصبح. بعد الان كم دقيقة نحن انتظار؟ ممكن ننتظرها 30 دقائق بس ان شاء الله. عشان شو؟ باي سبب نحن انتظر 30؟ ممكن هي تضبط امورها في داخل، ما طلعت حتى الحين، عشان تطلع هي عروسه. تسوي دعاء. ايه، تسوي دعاء، هي ممكن تشرب الجوس. ايوه. ايوه. بعد ممكن 8 سنة ما شافت زوجها. الزوجتها اشتقى اليها ولكن ما شافها حتى الحين. والله العظيم. عشان هذا لازم شوية. الزوجتها. امر من جل. حبيبي اسمعني، انا أسمعك فكرت حبيبي. حينما الرسول صلى الله عليه وسلم يسير من مكة الى المدينه، طلعت بدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر للشيخ سراج. هذه طلعت. طلعت زوجته. ما طلعت حتى الحين، ما طلعت، ما شفناها. تطلع بعد وقت. قسما بالله ما شفناها. بعد وقت قليل تطلع ان شاء الله. جاءت، استغفر الله، ما جاءت ما جاءت ما جاءت. انا بام بينو بيتا انا ما يجي يوكاتيلات شيخ عبد الرحمن، والله شيخ عبد الرحمن الناس قاعدين ورانا. Abdurrahman Arani. ايه، مش dhugamaanii jecha Miftaa maayikii fidii kottu. Kunooti maayikiin arga jira. Okay. San ta'etti Ne. ta duuba san. Laa, isiin abboo muxawwaadha. Wallaahi. Jaartii sheekaati barbaada. Sheerri bayoona ni qaabatte gosa fide. Yaahoo. Isa itti bilbilee kan hunda nu godhaa raayyuu beekaa Baabaa jira. Caliyyee. Ahaa. Amma warra jala teettani dhageeffadhaa. Nuyi dadhabnee dhaabbataa jirra. Rafuuf mala hin dhaatina. Famousoonni Dubaay takkitti Wallahi. manatti nafne kenoo. Takkitti hin nafne. Laal. Miftaa. Kenoo Miftaa fa'a. Amma businessii malee famousii. Mee wallahi. Isanitti illee kenniisi. Oromoo hin kijiba, dhageeffadhaa. Madaamatu jabduudha. Wallahi isi guddisee. የነጋዴ ፎላ የሆነ Jamar gosa አይደለም። Customer ነው ልብሱን Madaama malee inni TikTok irratti dalagee beekan. ቪዲዮ ይወራል። Maqaa nama birootiin haamilee keenya cabsaa jira ijoollee. Yaa, isintu caala. Nuti caala yaa. Anillee asumaan itti naayimi bulchiinsa Imaaraatii kennaa. Uummanni live jedhiin waa kana bichaatti naaf afaan keetii. Okay. Akkana taa'aa bultanii har'a mushirrittii tana osoo hin argin abdii murattanii deemnaan. Inumayyuu Oromoon abdiin qabu. Abdii mura nu dhaga itti nu himi. Dubartii baay'ee qabna asuma keessa takka itti fuunee galaan asuma. Waa affeeri sirbaa haa ta'u, walaloo haa ta'u, waan affeerime. Wallahi nasri kee walaloon hin jiru jedhi dhaga'i. Anillee sargii qabaa. Baatii 12ffaa guyyaa 28 cidha qabaa. Narraa nafina hundi keessanuu. Baatii 12ffaa guyyaa 28. Jaartii 12ffaa? Baatii 12ffaa jaartii miti ilaala. Serious dhugaadha kunoo maalinni shuu. Wallaahi billaahi sargii ilaal. Yaa. Lafaa olitti dachii gaditti. Maata baaba. Yoomi ciini kee? Ingiliffaan sitti himaa? Yes. Inni hoo baatii 12ffaa guyyaa 28. Haga bishaan. Maa nutti ni mirree? Jechuun Alaikum assalam ya mama. Yaadaa jirta jechuudha. Yaada miti. Kayfak? Namoota jillee Guyyaa qabdeerta? Alhamdulillah, tafaddali. Si qabna jedhanii kalaas. Guyyaa san maaliif nutti ni mirree maa waliin hin qabin? Qoya ka ganaa wal geena mi gadasti ma. Miira keessa. Elabu ya jamaa. Hello. Isti gift ست وقت. Ewa. Gift كنافي. Nama jiraataa. والله فهمت يا ماما، الله يطول عمرك. La ilaha. الله يعطيك Maal العافية. dhaggeeffataa jirtan maal abdatan? الله ينصركم يا ماما. فلسطين يا أهل داخل. نحبكم والله، نحبكم كثيرا من بلد اثيوبيا. Kiyya moo keessa? نحن الحبشيين. Please ربي صدقنا gift كنا. Akilli bira jiraan bilbilina. Inni torkiin addaa cita. Haga mushurraan dhuftuuf gift kennaafi. Qalbii nama 1100 gadaa. Dha'u. Gift kennaafi. Dha'uu takka. Tuxaasisti. Fudhu. Mee dhagaa gift kennaafi. Ati inshallah bilbilina tokkoffaa sheeka kiyya. Jaasa tokkoffaa. Wallahi. Tokkoffaa inshallah. Maayikina jira eenyu bo. Adde akka jabaa tokkoffaa sanuu warra fufurdaa qubatti guutaa jira. فلسطين يا عيون. Fu'aad hin jedhi. Baabaa Nuraddiin hin jedhi. Jiboo jedhi. Sanuu warra Mangudditti tanaa kennaafi, namni waa qabdan bannaa dhaqaa makiinaa faa kennaafi. Push godhaafi nama guddaa. Nama 10. Haga mushurratti. Nama 10 20dha. Maal nira Abdurrahman nutti taphatare. Laazim barbaadu. Yaa. Waan garan taa'u. Kalaas. Keetti garan taa'u hin jiru. Hanga fedhe zaama iddoo kun Bakka. Bilbila chaarjii hin qabne dhani bar. Keessa namni Eessi erganii galchiste gabbaa gosa qaba. miti. Nama ijoollee itti erganii. Anka jedhu. Jettaan asuma sodaadhitti. Asuma sodaadhitti. Yookaan alaa baatee dhugutti. Meeqa yaa soqanii baanii. Laa bakka entrance itti gaafatan dhaqanii gaafadhaati. Astarta jennaan ala kana seenaa deemne. Dhagaa gift kennaafi. Ha? Asii Abdurrahman fadha banii. Maal jedhaniirree? Hin jiran asiin soqan dhaban. Maasiyaan oolu. Kiyya chaartiin narratti. Isti gift kennaafi, gift ስጣት እስቲ። አንድ game ላጫውታት። الله يوفقك. Game tokko haa taphachiisuuni gift kennaafi. Dhagaa gift kennaafi. Mee namni 2800 kun dhugaa dhagaa Dhagaa gammachiisa. kennaafi, rabbi sodaadha gammachiisaani. الله يحمي الحبشة يا رب. Ameen. Aamin aamin. آمين يا رب. يا أخي. لا حق يا أخي. Ameen. أريدك تقول لهم يساعدوني، عندي Maalla namni na jaalatta kennaafi. Manna gara lafa hoo qabaate illee waa kennee seera. Waa Inni itti waraamaa jiru. Makina moo live rabatama. Makina الحبشة. مدير الكذا استوديو. Kennu fi kennu game waliin taphataa irra gastiin galchine. Game na ergatte, game na ergatte. الله يحميكم يا الحبشة يا رب. Laa kiyya kun waan irra jira idee sirra jira sirra adeemu. Amiin. Wallahi amma na dhuftan. Ani jechuun ani illee godhe. Namni uummata kophee biraan kophee namni wallahi. Baallaa kennaafi mee please please push godhaafi family kiyya dafa. Please الله يوفقك. ماما بس نحن نلعب واحد game، okay؟ انا في المطار الحين في شويه busy، okay؟ الله يرزقك، الله يرزقك. امين امين امين. الحبشة كلها أريدك تكون بس. Na ergi wallahi. Wallahi. امين يا رب. Bulchiinsi kenna waan ofii uffatee ani uffadhee deemu na ergi wallahi. Ergi ati lakka qaba. دبل دبل دبل. kennaafi mee gift ስጣት እስቲ። Chaarjiin narra cufe. Gift ስጣት፣ gift kennaafi. WhatsApp irra na ergi Gift wallahi. kennaafi. Ammoo na Please ergi. Please push family. Akka tan post godhan bisa agarsiisa na ergi. قول لهم، قول لهم. Footoo yoo kaaftu akkatti ulfaatu. يا Na erga baabas. Keessas kaasuma keessatti na kaas. قول لهم يساعدوني هدية، الله يوفقك. نعم الله يحييك. Abboo baaba rigaan olii nu kaas rabberi. ماما، انت من وين ماما؟ Baaba. من سوريا. Barkaa fuudhee immoo jaarsi fayyaan من qabu. سوريا؟ سوريا، سوريا، من سوريا. ما شاء الله. وعايش مستاحة الله يعني انت يوفقك في موجوده ويطلع هنا في سوريا ولا في مكان ثاني؟ Baaba. في سوريا بالبيت نعم. وعايش Abdullaan gurguddaan naan ta'u namni kiyya. Jaarsi maraati rabbeera. Baaba jettu bilbila. An bareedan barbaadu suura kana kaasin haali. Yoo amma dhufne dubbiin guddi wallaahi. Xayyaara lammaffaa wayii waramu kun. يحييكم يا رب. حط لي follow. ان شاء الله ماما، ان شاء الله، ان شاء الله. حطني في يمن الله يوفقك. ان شاء الله، يلا مع السلامه. الله يحميك يا الله سلام. امين والله. أبو الله بابا، أنا يحفظك مقبل. ان شاء الله. يا ماما. Godhi viidiyoo ishee godhi godhi. باي. Ee godhi. يلا. يلا يلا. والله العظيم بس الحين بس. اوكي ماما، ولكن الحين انا في موجود في المطار شويه يعني. Inni maal uffate? Akka ta'e masjiiditti. شيخ عبد الرحمن دي مازال قالوا يوكي meeshaa wayitti faa jalaa feerata. Nama tokkotti hin dabarsine yaa malee. Du'aa godha, du'aa godha, ammaa dhufti insha Allah. يا رب الله. Abboo keessi na gaafa dhaala poolisii. Yoo mushurrittiin dhufte hin baasaani akkasiif haa kennaniif giiftii kennaafi taphachiisa. الله يوفقك. Ee baaba mee akkasitti. Amiin. Yoo ta'e. Boss of A3 Multimedia and the manager of اسمي إيه إيه. اسمي ناصر من اثيوبيا. يا ناصر. ايوه ماما. خليها التوبة، كلهم يساعدون. خلي مجنون. كلهم يساعدون. صبر يا اخي. والله العظيم شوفي ماما، هذا مكان فيه صوت زياده، انا ما اسمع صوت، في ناس زياده هنا. Tajaajila qabdu tokko asumatti. 15 ولناس. الله يعطيك العافية ويفتح عليه رزقك. جديد. Amma ni qaama godhattee. دعاء قريب. مش قول أورا زرت الجيفتي كنافي. كنا في دي. كنافي كنافي. الله يعطيكم العافية.